I came up with an everyday's expression. Akka jechuun afaan Oromoon afaan Ingiliffaa maal jechuudha? Akka jechuun maal jechuudha? Please bro, take off your all clothes, including underpants. Hello ladies and gentlemen, welcome back to our YouTube channel, Akka English with Oromic. I'm Akka from School of American English. How you doing guys? How's life keeping you? What's going on? How's life treating you? Are you okay? I hope so. Are you fine? I hope so. Nice to hear that guys. Today, I came up with an everyday's expression, especially it's about what? About clothes. Akka jechuun maal jechuudha? Okay? Akka jechuun afaan Oromoon afaan Ingiliffaa maal jechuudha? Akka jechuun maal jechuudha? Okay? You can say kootii kee shanneeradhu, shanneeraa kee bani, kootii kee qollofadhu, kollektaa kee sirreessi. You see? Kophee kee maasteraan hidhadhu yookaan ammoo wantoonni kana fakkaatan yeroo nama ajajju namni tokko uffata isaa garagalchee yoo kaa'ate akkamitti sirreessitaan kanneen barumsa kenna kanadhaati. Kabajamtoota daawwattoota chaanaalii Akka English with Oromic akkuma durii chaanaalii keenya subscribe, like, share gochuun yeroo hundayyuu gaaffii kenna. Achi dura immoo thank you say tokko isiniifan jedhaa isin ammoo you will say after me. You will imitate me, that means, okay? Try to imitate me. Okay, here is a thank you, sir. Don't miss a miss. If you miss the miss, you miss the kiss. Don't miss a miss. If you miss a miss, you miss the kiss. Okay? That's all. Try to write on the comment. Comment barreessu yala yoo dadhabdamo, just I will write it for you. Okay, now let's get started. Let's jump over to on our today's class. Okay, barumsa keenya akkuma dursin jedhee barumsa keenya waa'ee uffata wal qabataa baay'een isaa jechuudha. Barumsa baay'ee barbaachisaa fi yeroo hunda guyyaarraa guyyatti kan itti fayyadamnu keessaa tokko waan ta'eef kanaaf sirriin hordofaa. Stay within us or stay within me until the end of my class. Okay, now here is the first one. It say that put on your shirt. Put on your shirt, or you can say put on your jacket or put on your coats. Fakkeenyaaf nama tokko uffata yoo qaban yookaan immoo uffata ofirraa yoo qaban walumaa galatti afaan Ingiliffaatti you can say put on your clothes or put on your clothes, or you can say wear. Instead of put on, we can say what? Wear. Okay? The word put on is why it's a little bit is phrasal verbs. Phrasal verbs jechuudha. Haa ta'u garuu irra caalatti nama tokkoon uffata godhadhu jechuudha badmaataan put on your shirt, put on your pants, put on your trousers or pants, put on your shoes, okay? Put on your shirt or t-shirt, or you can say put on your mask, put on your eyeglasses, nama tokkoon haala kanaan ibsuu dandeetta jechuudha. Kanaaf put on your shirt jechuun shaamizii kee godhadhu jechuudha. Faallaan godhadhu hoomaa jechuudha. Baafadhu jechuudha. So nama tokkoon uffata ofirraa baasi yookaan immoo kootii ofirraa baasi. Okay? Yoo jechuudha badmaataan take off. Take off. Take off your jacket. Take off your coat. Take off your shirt or t-shirt. Or you can say, please bro, take off your socks or take off your shoes. Take off your mask. Take off your eyeglasses. Haala kanaan nama ajajuu hin dandeetta jechuudha. Take off your shirt jechuun shaamizii kee ofirraa baasi jechuudha. Take off. Be neck jechuudha. Qullaa dhaabadhu jechuudha. So take off your all clothes and stand next. Next jechuudha afaan Ingiliffaa keessatti maalidha? Qullaa jechuudha. Next means it's bare body jechuudha. Without any clothes jechuudha. Next jechuun qullaa jechuudha. So please bro, take off your all clothes including underpants and be stand next to sinjere qullaa dhaabadhu jechuudha. So take off jechuun ofirraa baasi jechuudha. The third one is button up your what? Your shirt. Button up. Button jechuun maal jechuudha? First of all, button jechuun qulfii jechuudha. Qulfii yookaan immoo anzaraarii kan inni jechuudha. Kan shaamizii jiru, kan kootii jiru. Kunniin Ingiliffaa maannaan button jechuudha. Maqaan isaa button jechuudha. Okay. Kanaaf button up your shirt jechuun maal jechuudha? Up jechuun yeroo hundayyuu gara olii jechuudha. Down jechuun gara gadi jechuudha. So button up your shirt jechuun shaamizii kee maal jechuudha? Qollofii jechuudha. Shaamizii kee maalidha? Qollofii jechuudha. Imagine fakkeenyaaf shaamizii kee yoo banaa ta'ee jiraate nama tokkoon shaamizii kee qollofadhu. Okay, jechuun baata afaan Ingiliffaan maataan button up
your shirt. Button up your coat. Button up your one button, whatever it told you. So button up your shirt jechuun shaamizii kee qulleeffadhu jechuudha. The next one is unbutton. Faallan barani maadha? Unbutton. Unbutton your shirt. Unbutton your shirt. Shaamizii kee qulfii irraa bana jechuudha. Let's say if the class is hot, golli yoo fakkeenyaaf yoo o'ate, sawa o'ate ofirraa baas qulfii hiiki yoo jenne, you can say unbutton. Unbutton. Here is unbutton. Your shirt. Shaamizii kee maadha? Shaamizii kee qulfii isaa bani jechuudha. Bani jechuudha. Unbutton jechuudha. All right. The next one is zip up your coat. Zip akkuma maqaa isaa jechuudha. Zipper jennaan kanaan. This one called what? This one is called what? Zipper as well as zip jedhama jechuudha. So we can say zip up your coat jechuun as kanatti cufa jechuudha. Zip up your coat. Faallan kana ammoo kootii kee shanera isaa bane jechuudha barbaadu, you can say unzip your coat. Unzip your coat. Zip up and zip your coat jennee karaa kanaan ibsuu hin dandeenyu jechuudha. So zip up your coat jechuun kootii kee shanera jechuudha. Faallan isaa ammoo unzip yoo inni ammoo unzip your coat jechuudha. Unzip your coat jechuudha. Okay. I think you got it. The next one is tucking your shirt. Tucking your shirt. Tucking jechuun keessa seensa jechuudha. Fakkeenyaaf nama tokkoon shaamizii kee yookaan immoo surree keessa gad seensisa jechuudha barbaadu, you can say please bro, hey, tucking your shirt. Shaamizii kee surree keessa gad deebisa jechuudha. Tucking your shirt. Tucking jechuun keessa seensa jechuudha. Akkana keessa seensa jechuudha. So tucking your shirt. Faallan kana ammoo shaamizii kee surree keessaa baasa jechuudha barbaadu, you can say please bro, hey, untuck your shirt from the trousers or from the pants jechuudha. So untuck jechuun keessaa baasa jechuudha. Untuck your shirt jechuudha. The next one is here is roll up your sleeve. Okay? Roll up your sleeve. Roll up sleeve jechuun maal jechuudha? Sleeve jechuun afaan Ingiliffaatiin harkoo yookaan immoo paartiin kun afaan Ingiliffaatti uffanni harkoo ofirraa qabu maal jedhama? It is sleeve jedhama jechuudha. Sleeve ni kabaa jira. Shaamizii kee harkoon isaa dheeraa yoo ta'e, you can say long sleeved coat or you can say long sleeved shirt jechuudha. Shaamizii harkoo dheeraa jechuudha. Yoo gabaabaa jechuudha immoo you can say short sleeved shirt jechuudha. Yookaan ammoo yoo harkoo kan hin qabanne yoo barbaadu, you can say sleeveless shirt jechuudha. Sleeveless shirt jechuudha. Fakkeenyaaf imagine suuqii deemtaa, suuqii deemtee abbaan suuqichaa yookaan immoo shopkeeperiin hey, excuse me, what can I help you or how can I help you sin jedhe. Just yoo ati immoo shaamizii harkoo dheeraa barbaadu, you can say I want to buy or I'm looking for long sleeve shirt yoo jette ani shaamizii harkoo dheeraa barbaada jechuudha. Yookaan immoo shaamizii harkoo gabaabaa barbaadu jechuudha, you can say I want to buy or I am looking for short sleeved shirt jechuudha. Yookaan immoo harkoo hin qabne yoo barbaadu, you can say just I'm looking for a sleeveless shirt jechuudha. Shaamizii harkoo hin qabne barbaada jechuudha. So kanaafiyyuu sleeve jechuun harkoo jechuudha. Okay, fakkeenyaaf nyaanni si dhiyaate, nyaanni si fuuldura dhiyaate harkoo kee yookaan immoo shaamizii kee orral jechuudha barbaadu, you can say please roll up your sleeve jechuudha. Please, let's say the food is served on the table. Nyaanni yoo teebila dhiyaate harki kee orral namni yoo sin jedhe, you can say please roll up your what? Your sleeve jennaan. Harkoo kee orral jechuudha. Roll up your sleeve jechuudha. Okay. Afaan Ingiliffaa keessatti kuni sleeve dha. Paartiin kun ammoo, okay? Paartiin asirraa qabee hagasii. Xiqqaan kun maal jedhama afaan Ingiliffaatti? We can say cuffs. Cuffs jedhama jechuudha. Afaan Ingiliffaatti paartiin xiqqaan cuffs jedhama jechuudha. Akkasumas immoo handcuffs jedhamu jira. Kaatena afaan Amaariffaatiin kaatena jedhama fakkaate. Handcuffs jennaan afaan Ingiliffaatiin handcuffs jechuun kan harka nama walitti hidhu jechuudha. We can say handcuffs. Handcuffs jedhama jechuudha. Okay. The next one is, okay, roll down your sleeve. Okay, faallan orral dhumaadha gad deebisa jechuudha. Oh, we can say roll down your sleeve. Shaamizii kee yookaan immoo shuraabii kee gad deebisa jechuudha. Roll down. Gad deebisee jechuudha. Okay, akkana cabee jiraate, imagine if you are going to fight with someone, nama wajjin yoo tumuu deemte, you say, hey bro, come on, let's get roll down. Yoo addaan baata jechuudha. Yookaan immoo hojii marti immoo roll up jechuudha. So roll down your sleeve, shaamizii kee gad deebifadhu jechuudha. Okay, here is just a kind of tips we'll see later on. Kan hin booda jechuudha. Okay. Kudha tokkoffaa maadha? Fix your color. Fix your color. Okay.
Here is fix your collar, okay? Collar jechuun maal jechuudha? Collar jechuun collector jechuudha. Okay? Collar means collector jechuudha. Kana jechuun afaan Ingiliffaatu maalama? Typing kun collar jedhama jechuudha. We can say collar, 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 collar. Akka colorii fakkaatu. So fix your collar jechuun fakkeenyaaf shaamiziin kee tokko yoo bade. Kan ammoo fakkeenya luukam laalame akkana yoo ta'e look. Okay, it's not correct, isn't it? Akkanatti badaadha jechuudha. Fakkeenyaaf shaamizii kee, shurraabii kee, kootii kee sirreessi jechuu barbaadu. You can say, please fix your collar. Okay? Iddoo sana ta'u moo? It's okay? Okay. So, fix your collar jechuun koolarii kee sirreessa jechuudha. Fix your collar. Shaamizii kee yookaan immoo koolarii kee sirreessa. Akkana sirreessamaa jechuudha yeroo sana. Yoo badee argame, you can say fix your collar. Fix your collar jechuudha. Okay. The next one is pop your collar. Pop your collar jechuun fakkeenyaaf collectaan yookaan immoo koolariin keenya yookaan ciisa jiraadhe akka ta'e kiyya ciisaa hin qabu. Dheeraa ta'e yoo ciisa jiraate koolarii kee yookaan immoo collectaa kee ol dhaabe jechuu barbaade, I can say please pop, okay, your collar. Here is pop your collar. Or you can say pop up. But pop your collar. Collectaa kee maal jechuudha? Ol dhaabe jechuudha. Akkanatti ol dhaabe. Yeroo baay'ee most of the time yeroo qorraa kanniin yeroo baay'ee namoonni baay'een shaamizii isaanii ol dhaabanii yeroo deemanii inni argama. Sana jechuun maal jechuudha? Pop your collar jechuudha. Shaamizii kee ol dhaabe jechuudha. Here is the next one is your shirt is torn. Your shirt is what? Your shirt is torn. Nama tokko uffanni isaa yoo citee jiraate, citaa yoo qabaate, qaawoo qabaate, haali yoo qabaate, you can say please your shirt is torn. Shaamiziin kee citee jira yookaan immoo ripe jechuudha. Citee jira jechuudha. Your shirt is torn. Kanaaf please sew it. Hodhi jechuudha. Okay. So your shirt is torn jechuun shaamiziin kee yookaan immoo shurraabiin kee, your dress is torn, your shirt is torn, your socks is torn, your coat is torn. Baqaqee jira yookaan immoo citee jira jechuudha. So fix jechuudha. Okay, the next one is you missed the button. You missed the button. Fakkeenyaaf namni tokko qulfii isaa yoo skip godhe yookaan immoo miss yookaan immoo skip jedhanaani, you skip the button or you miss the button means namni tokko qulfii yookaan isaa yoo dagatee bira taree fakkeenyaaf kaasii qollafuu qabu yoo akkana tasii qollafee jiraate tokko skip godhee jira jechuudha yookaan immoo tokko bira taree jira jechuudha. Kanaaf nama tokkoon shaamizii kee dongoraan qollofte yookaan immoo qulfii tokko bira dabarte jechuudha. Yoo barbaadu you can say, hey bro, please you missed the button or you skipped the button. Please do it up again jechuudha. Deebisii sirreessa jechuudha. Done it or do it up again and nama tokkoon haala sana sirreessuu dandeenya jechuudha. Yeroo baay'ee hariifata keessa uumamuun ni mala, kunas ta'uu ni mala yookaan makkana ta'uu ni mala. Yeroo sanni maannaan please fix or do it up your button jechuudha. The next one is namni tokko uffata isaa kan keessaa alatti yoo kaate haala hariifata ta'een, you can say your t-shirt is inside out. Okay? Your t-shirt is what? Your t-shirt is inside out. T-shirtiin kee kan keessaa gara alaa ba'ee jira, kan gara alaa immoo gara keessaa sana jechuudha. Yookaan immoo gara galchaa yoo kaate, you can say, hey bro, sorry, just your t-shirt is inside out. Or, excuse me bro, just your shirt is what? Inside out. Or you can say your socks is inside out. Wanni fedha yoo ta'uti, you can say inside out jechuun kan keessaa gara alaa, kan gara alaa gara keessaa gara galchaa kaateerta jechuudha. Kabira immoo faallaa kana immoo your shirt or your t-shirt what? Back to front yoo jenne. Namni tokko akkasumas uffata kollektaan isaa yookaan immoo koolaarii wal fakkaataa kaatee yookaan immoo shurraaba yookaan immoo uffata biraalatu hundaa kan bifni isaa wal fakkaatu yoo kaatee duraa duubatti yoo kaate kan fuulduraa duuba yoo fide kan duubaa dura yoo fide, you can say, hey bro, your shirt or your sweater is what? Back to front naan. Or you can say backward jechuun illee danda'ama. It's okay, rakkoo hin qabu jechuudha. So you can say your shirt is back to front jechuun shurraabiin kee kan duubaa gara fuulduraa kan fuulduraa gara duubaa ta'ee jira jennee haala kanaan itti mul'anneeta. Akkasumas immoo yeroo samaannaan duudhaaf agenna jechuudha. Wanta barbaade tokko sirreessi kaawwadhu. Okay, your shirt is on the wrong, your shoes is on the wrong foot, please. Do it up again jechuun waan mara himaa jechuudha. Sirreessa jechuudha. Do it up. Do it up. Sirreessa jechuudha. The next one is tie your tie. Tie your tie. Tie jechuun kan isaa maa jechuudha? Hidhu jechuudha. Tie jechuun hidhu jechuudha. Fakkeenyaaf nama tokkoon untie yoo jetteen, look at here. Untie my hands or untie your shoelace. So your shoelace. Okay, nama tokkoon maasaraa kophee keetii hiikadhu jennee maannaan untie na jechuudha. Untie jechuudha. You see guys, here is tie your tie.
karabatii kee yookaan ammoo karabatii kee hidhadhu jechuudha. Tie your tie bro. Tie your tie. Karabatii kee hidhadhu. Akkasumas immoo faallaan kan ammoo maal jechuudha? Untie jechuun hiike jechuudha. Untie your tie. Karabatii kee hiike. Untie your shoelace. Maasaraa kophee keetii kopheerraa hiike jechuudha. Bane jechuudha. Undone jechuudha. So untie your shoelace. Kophee maasaraa keetii hiike yookaan ammoo tie your tie. Karabatii kee hidhadhu yookaan ammoo untie innee haala kanaan ibsina jechuudha. Okay, why tie irratti focus yeroo akka ta'u tongue twister yeroo biraa tongue twister tokko isin dalagachuudha. The next one is as you injure, sorry, dagadheetiin argine. So untie your tie. Untie your tie. Karabatii kee maalidha? Hiike jechuudha. The next one is your shirt is wrinkled. Your shirt is what? Your shirt is wrinkled. Your shirt or your coat or your scarf is wrinkled jechuun uffanni kee caccabee jira jechuudha. Shaamiziin kee caccabee jira jechuudha. Nama tokko uffata tokko miicitee yoo baate, okay, after you did the laundry, miicitee yoo baate uffanni maal ta'a ni caccaba jechuudha. So nama tokkoon uffanni kee caccabaadha. Shaamiziin kee caccabaadha. Kootiin kee caccabaa jechuudha. Baay'ee maal ta'ani your shirt, your coat, your trousers is what? It is wrinkled jechuudha. Caccabee jira. Walitti deddeebi'ee jira jechuudha. So maal godhataan? Please iron it jechuudha. Tokkos jechuudha. Here is okay, here it is iron your shirt jechuudha. Tokkos jechuudha. Iron it. Iron it jechuudha. Tokkos jechuudha. Iron your body, you can say. Iron your shirt, please. Just your shirt is wrinkled. Come on. Let's what? Kawiya gochuchu. Kawiya gochuchu. I don't know. Just I'm not good at Oromic, by the way. Afaan Oromotti baay'ee hundaa. So Afaan Oromoo original fayyadamuu dhabeellee I'm so sorry. Dhiifama isin gaafadha. So you can say shaamizii kee maal jechuudha? Tokkos jechuudha. Please. Iron your shirt, iron your scarf, iron your trousers, iron your coat, iron your towel. One barbaade ta'uu danda'a jechuudha. All right. Here is a bonus or tips. Kanaaf kun haguma siyaa ta'uuti. Ka kana wal fakkaatu barumsi keenya topiikii muraasa jira. Lock the door. Nama tokkoon barri qollofi. Barri qollofi qaraaqarii miti. Close miti. Qollofi gaanidhaan. Gaan jechuun afaan Ingiliffaa maalama? We can say padlock. Sorry. We can say what? Padlock. Okay, padlock jechuun gaanii sannu kana jechuudha. Kaama kii keesseessifnee bannu kun afaan Ingiliffaatti we can say padlock nama jechuudha. Okay, padlock jechuudha. Kanaafiyyuu padlock kani qollafa jechuudha. Maanaa we can say lock the door. Lock the door barri qollafa jechuudha. Faallan kana ammoo barri bana jechuudha. Maanaa yookaan ammoo banaa dhiisi. Dhiisa jechuudha. Maanaan we can say unlock the door. Unlock it is. Unlock the door. Unlock the door jechuudha. Barri banaa dhiisa yookaan ammoo qulfii dhiisa jechuudha. Hin qulfini. The next one is load. Load jechuun maal jechuudha? Fe'uu jechuudha. Wanta wayii makiina irratti yookaan ammoo daankii irratti fe'uu jechuudha. You can say load this material san maqaa dhooftee fakkeenyaaf load this stuff, okay? Load this stuff on the truck, on the car, on the donkey jechuudha. Load jechuun fe'uu jechuudha. Kanaaf example kenna mida load this box on the car. Boxii kana makiina irratti fe'uu jechuudha. Faallan kana ammoo makiina irraa buuse jechuudha. We can say here is a load. I load this chair, I load this box from the car. Makiina irraa buuse jechuudha. Kanaaf kunniin akkaataa itti fayyadamuu dandeenyu jechuudha. Dhumarratti maannaa do it again jechuudha. Sirreessii godhadhu jechuudha. Fakkeenyaaf namni tokko luka kaalsii yookaan ammoo kophee lukatti yoo kaate, hey bro, just you put your shoes on the wrong foot yoo sin jedhe. Okay, you put on your shirt or your shoes on the wrong foot yoo sin jedhe. Kophee kee miila kaa'atte yoo sin jedhe. Okay, eegasuma taani do it again. Sirreessii godhadhu jechuudha. Okay, here it is. Your zipper is open. Your zipper is open jechuun yeroo baay'ee naannoo kana zipper ni jira, naannoo surreera ni jira jechuudha. So nama tokkoon wanni isaa flying isaa yookaan immoo zipper isaa yoo baname, hey bro, your private part is what's open. Qaamni kee kan saalaa wanni yookaan immoo private partiin kee maalidha banamee jira jechuudha. Private part jechuun afaan islaangitiin qaama saalaa jechuudha kan dhoksaa jechuudha. Private part jechuudha. So hey bro, your zipper is open, or you can say your private part is what is open. So do it again, or you can say zip up jechuudha. So or you can say your fly is down. Your fly is what? Your fly is down. Yeroo baay'ee zipperii kanaan fly jechuun dandeenya. So islaan goorti kunillee afaan araadaa keedhamsan jechuudha. So hey bro, your fly is down. Do it up again. Okay, do it. You see guys, so
your fly is down or your zipper is open or your private part is open. Qaamni saalaa kee yookaan immoo qaamni dhoksaa keetii banamaa yoo sin jedhe afaan yoo bane cufeechuu isaa yoo barbaadu you can say hey your fly is down please do it up again or your zipper is open do it up again. Inne haala kanaan walitti himuu wal ajajuu hin dandeenye jechuudha. Kanaaf kabajamtoota daawwattoota chaanalii Akka Ingilish with Oromic barumsi kenna kanadhaa. Haala kana fakkaata jechuudha. I hope you enjoyed a lot and more than expected. Baay'ee akka itti bashannantan yookaan immoo itti irraa baratan abdii qaba. Kanaaf barumsi kenna kanadhaa kan expression yookaan immoo spoken asuma dhaaba yeroo biraa hanga barumsa biraatti walitti deemnutti nagaatti jechuudha baada. Love you all. See you next time with another video. See ya. Bye.